Barnoota barnoota yaadaamsa. Laa ilaaha illallah irraa kaafirri wanni beeku. Laa ilaaha illallah ja'a hogguma jetteeni namni kun aa'oon gabbarinaaf deemaa, oowliyaan gabbarinaaf deemaa, sheekan gabbarinaaf deemaa beekan. Rabbiin shirkiin araaramu ja'a gariin namaa sirrii miti akkana jechuun. Rabbiin shirkiin araaramu ja'a sirrii miti dogoggora. Rabbiin shirkii nama irra du'eef hin araaramne jechuun kun jiraachuudha qaba. Ahlu sunnaani idduu jireeytiidha humayyuu keessattuu tana ragaansiidha ta'ennuun san ka'a. Ta irra caaltu ta gammadaniin tola rabbiiti. Tola rabbii keessaa irra guddaan maali islaamummaa? Aqiidaadha tawxiida. Yeroodha rabbiin kana sii kanne alhamdulillaahi rabbil aalamiin jetteeti gammaduu qabda. Jannataan itti dhabaa ibiddaan itti dhaqaa ji'ee ber warra sheekaa warri gabbaru jiru kun gabbarutti hin jiru. Naa haqarra jira karaan kun sirriidha ummanni gartee waan hidhaa kun ummanni awliyaa dura dhaabbatu kun abaaramoodha. Hee isaan ummata warra ibiddaati ji'ee ber kheyriidha ji'etti deemuudha jira. Shayxaana ibiliisa san qofaatiitu ibiddattiin deema ji'ee osoo ibiddat deemuu beeku rabbi dura dhaabbate malee namni kun hundi karaarra jirraa jechuudhaatti if yaada. Abboota waadaa waliin fuune amaanaa dhaloota galma kaayyoote. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو خينيا خنن سغنتا عقيدة كتاب كشف الشبهات في التوحيد وان نمر والفكاته نمر ديمسسو واي توحيد خيزتي جي كتاب قبيفمه خن الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله إني قبيسي وري ولين وفاجرو سغنتا تينيا درسي صدفادا ولين فيني لفخيني أراد ولت ديبينه قوتا ديادا أناس ورا توحيد الرجراته الردو الركافة مربنا هاغدو إسنس ورا توحيد الرتي tokkichummaa rabbii irratti jiraatee irra du'ee irra kaafamu rabbi isin haa godhu walumaanuu warra tawxiidaa rabbi nu haa godhu kottaa dhiyaadhaa. Barnoonni keenya sagantaa teenya tadabarte keessatti darsii sadaffaa irratti waan dhaabnee jira maal jenne laa ilaaha illallah irraa wanni fadhamu Muhammadur Rasulullah irraa wanni barbaadamu muraanni macnaadha malee lafziidhaa miti jenne. Gariin nama islaamummaa irra himatu zaban ammaa keessatti himatu waan hamma abaa jahalfaan kaafirtoonni makkaa ummanni jaahiliyyaan san waan laa ilaaha illallah irraa beekan hin beekanii jenne. Laa ilaaha illallah irraa kaafirri wanni beeku laa ilaaha illallah ja'a hogguma jetteeni namni kun aa'oon gabbarinaaf deemaa, oowliyaan gabbarinaaf deemaa, sheekan gabbarinaaf deemaa beekan. Nuuf asaritti hin hajaman jechuudha. Maaliif? Idh hiya lisaanuhaa afaan isiidhaati jechuudha. Idh hiya lisaanuhum afaan isaaniiti. Saniif jecha arrammoo keenya bakka waan rabbiin tahin itti gabbaru keessa taa'ee laa ilaaha illallah ja'a ka wal diddiitu. Fadhu isii tanaanuu shubbisa. Laa ilaaha illallaahu laa ilaaha illallaahu jeeti isii tanatti manzuumaa baasee waan rabbiin tahin gabbaraa isii tanaan shubbisa jechuudha. Isii tanaan dhiichisa jechuudha. Aha maal namaa kanna kun hamma kaafirtoonni makkaa laa ilaaha illallah irraa hubatan takka uummanni keenya ka islaamummaa afaaniin himatu kan ani islaama jedhu kan anaatu isaanirra wayyaadha jedhu hin hubanne jechuudha namaa kanna jechuudha. Saniif inumaatu warra laa ilaaha illallaan kawaa uumu kawaa dhiyaansu ka jiraachisu ka ajjeesu rabbi malee hin jiru jee warra akkasitti hiikuu jira. Kunilleen beekumsaa miti. Laa ilaaha illallaan silaa akkas taate abaa jaalee fi abaa lahaffaan duran dhaabbatan. Maaliif wanni kun waanuma isaan beekanuu waan taateef jecha. Arraga barnoota keenya ka afraffaa keessattis darsii afraffaadhaa keessatti waan irra dhaabne irraa tanuma tatan fakkaattu oofna itti dhiyaadha akkana jedha. إذا عرفت ما قلت لك معرفة قلب وعرفت الشرك بالله الذي قال الله تعالى فيه إن الله لا يغفر أن يشرك به. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إذا عرفت يرو بيت ما قلت لك وانين سنجي خنا معرفة قلب بكم قلبي لا بيت وان دبرسنها درسي صدفة غيزت هاتو لما فاغيزت هاتو توقف غيزت هاتو وان سن قلبي دان كبيت غوني فته. وعرفت الشرك بالله رب الشرك يقولوا راز بيت الذي قال الله فيه تن رب وايسي خيسج مالجي إن الله لا يغفر رب دي فمن قد أن يشرك به سكن دي فمو أي لمن مات على ذلك ولم يتب منها آية نما خران توبة الرد يفجتشو. إن الله لا يغفر رب دي فمن قد إن رارمو أن يشرك به سكن دي فمو لمن مات على ذلك ولم يتب منها جنان نما الرد يف خران توبة ويغفر ما دون ذلك وان شركي قدي ربي أرار ممو لمن يشاء نما فريف جتشو. وأما من لم يشاء نمن فرنمو فيعذبه ثم يخرجه من النار ولا يخلده فيها وفقا لعقيدة أهل السنة والجماعة. عقيدة أهل السنة والجماعة دا قطمين سيدا هكان سيدا كان ربين شركين أرار مجا نما سري متكن يجون ربين شركين أرار مجا سري مت دوغوغور ربين شركي نما إرد دوئفين أرار هنا أرارم يجون جرات شو ركب ربي يتوبتني سيف أرارم مالف جنان صحابان دلسن لاتي جبراتورن عزا جبراتورن أرّو يوني في ربين شركين أرارم مالف ورا شركي دا شركي ريزا تي أم تدوبة يجن أرارم ربين سنيف أخطاء لفظية جنين اتلا يا دوبا تجتشون جتشدو غوراتي أتلين يو يا دوبا تي أكيد اللي قلبي تهتن اللي توبتن اللي ربين نما هنا رارمو يچورت اللي يو يا دوبا تي لكن جتشمو دوغورا لفظي لا دوغورا جتشاتي. إن الله ربين قد لا يغفر ديفمن قدو أن يشرك به سكن ديفمو لمن مات على ذلك ولم يتب منها نما الرد يف قران توبة ربين نرارمو في يجو نما شرك الرد يف ويغفر ما دون ذلك وان شركي قدين أرارمه. علماء إسلام ورك محمد صالح العثيمين وان شركين تهين جنو جن ما دون ذلك وان صدر كان شركي قدين نمالي وان شركين تهين دني أرارمن جنو يجو مالف جنان نواقد الإسلام جني جرا وان إسلام ما تنديقو خداني قرنا خيسا تكا شركي لجني علماء لكاوانيتي تلمي سالين مقاداتو أدمالي بودين سيدا شركو مقلتي وسايد سلوما سيفي ربي تقودة يجونكا هنگي وان صدر كا شركي لا جرتو تا شركين تاين يجو سنيفو يوني في ويغفر ما دون ذلك وان شركين تهر ربي أرارما ينه وانو منواقد خنته هنداوني أرارمتا سنيفو وان شركي لا قدي ينه تون أمو شركي قدي متي صدركا دكا نواقدني هنا أرارمو يجو سنيف نمرد يف ويغفر ما دون ذلك وان شركي لا قدي أرارما لمن يشاء نما فديف خم فدين أمو قطعتي بالدرة باسا خيزت وارسو جنة نقطعتا خيساني باسا خيزت وارسو جنة بك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء غنا فرقان بك سديد تواي خنا خيزبات بك سديد تأدبان تكا خوارجادا وسن باته تكا مرجيادا گكوته تكا أهل السنة والجماعة ورا إدو تناتي يجو خني أهل السنة ني إدو جريتي دا هم يخيزتو تنرغان سيدا تنون سنكا إدو جريتي دا أهل السنة ورا إدو جريتي داتي خوارجانا كم جتة يختي ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء نما فديف وان شركي دا قديني أرارم يجون سن نما توبة بانا جن خان توبة ربين نرارمو في دوغوغورا سنيسي تك توبة baatullee waan shirkii gadii rabbiin ni araarama nama fadheef jechu. Maaliif jennaan Odoonii fi tawbaa ta'e liman yashaa'u hin jennu gaa tawbaa nama rabbiin nama tawbate irrumaa qeebala. Mashiyaa jalan galu. Murjiyaan ammoo akkin jette wayaghfiru maa duuna dhaalika waan shirkii gadii rabbiin ni araarama liman yashaa'u nama fadheef jette namni fadhe sun namuma islaama ta'e hunda jen isaan. Namuma rabbii amane hunda rabbiin ni fadhaa ni araaramaa fi janii jala muran. Sanilleen dogoggora. Ahlu sunnaan ammoo akkin ije wayaghfiru maa duuna dhaalika waan shirkii gadii rabbiin ni araarama liman yashaa'u nama fadheef. Nama fadheef rabbiin araarama. Isa azaabuun malatti isa qixaaxuudhaan malatti. Ka fadhe immoo qixaaxeeti ka qixaaxuu isaa fadhe qixaaxeeti irraa baasa ibidda keessatti waarsuu sadeen kana jechuudha. Haya akkana siin jaagaa. إذا عرفت ما قلت لك معرفة قلب وأنين سنجي خنا وأنين دبرسي خنا بيكم قلبي دا قبيت بيكم قلبي بيقودا سبر باچسا وان برنوت دبر دبرسي سن أماس ربي شركي قدو تاني ربين نما يردو هنا رارمو في واني سيدا قديني نرارما أبام فريف جيسن أبا فريفني نرارما خانين فريف جيسن شركي زنو قبيت شركي أكم جنة بينغا ka qodhaa godhaniif ka yaammatan ka qalaniif ka irra hirkatan rabbuma ta'uudha waan biraa cinaa qabnaan shirkii jechuun tanaa jechuudhaan beena. وعرفت ما زقوني في بيته دين الله أمنتي ربي الذي بعث الله به الرسول من أولهم إلى آخرهم أمنتي ربي تاني ربين أنبيوت ساتين إرقي إرقموت ساتين إرقي دور سانين را إلى بود سانيت الذي لا يقبل الله من أحد سواه تاني ربين نم تقران قبل ليس ملئ وقوني في بيت دين ربين أمن إرقموت هم دان إرقي مالي بينهم بين ربي قف جبرو. وعرفت ما أصبح غالب الناس عليه من الجهل بهذا وعرفت قوني في بيتي ما أصبح غالب الناس واني الرقود ما هركي ويبني عليه الرتي الرانتنا من الجهل بهذا خناب والله الرا يرو بيتي أفادك فائدتين بوالا ما سيبوساج فائدة لمركتة لا لك نجا yeroodha wanni barbaadamu islaamummaarraa laa ilaaha illallaarraa wanni barbaachisu afaaniin jechuudhaami maanaa siitti dalaguudhaa ugu beeyte moo hin beeyne takka ammas rabbi shirkii godhuun rabbi cinaa yaammachuudha isa cinaa waan biraatii qaluudha waan biraatii qodhaa godhuudha waan biraa irratti hirkachuudha jechuu hoggaaniifi beeyte lama amantiin rabbiin ergamoota hundaan ergi amantii tooxiidaatii jecha hoggaaniifi beeyte ammas irra guddaan namaa tooxiida kana wallaalee jiraa hogguuniifi beeyte afaadaka faayidatayni bu'aa lamaasi bu'aa je faayidaa lama harkatta faayidaan lamaan ta duraa alfaraxu bifadlillaahi wa raxmatihi tola rabbiitii fi arjummaa isaatiin gammadu ta duraan duraatii hogguuniifi ellaa kuffaarri qureeshiidhaatis kaafirtoonni dabran warri ergamoota dura dhaabbatan hundinuu ma'anaa laa ilaaha illallaa ni beekan laa ilaaha illallaa beekaniiti itti dalaguu didan se'ellaanuu firrumaa laa ilaaha illallaa jenna malee yoonii fi rabbi cinaa waa yaammanne rabbi cinaa waan biraa gabbarre dhagaa ta'uu muka ta'uu malaayikaa ta'uu jinnii ta'uu insii ta'uu ambiyaa ta'uu waan biraa yoo isa cinaa gabbarre laa ilaaha illallaan teenya ni baddii ellaan qeebalamtu jechaa hogguun fi beeyte ta duraan duraatiif gammatta. Maaliif gammatta? Wanni fi gammadduuf eeguma rabbiin haqiiqaa amantii si irra si kaaye islaamummaa irra si kaaye amantii eega si hubachiise ni gammatta. Wanni kanaa achi gammadduun addunyaa tanarra hin jirtu. Kama qaala ta'aalaa rabbii ja qul bifadlillaahi wa birahmatihi فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أكيد يا نبي يا محمد بفضل الله وبرحمته طول ربي في أرجم ربي نسن أرجو من فبذلك فليفرحوا سنين أجمدني اتهمي سنين جمد أجئين هو خير مما يجمعون وانسان الدنيا تنرى ولك أبتن هندر تناچ على. Namni tokko fakkeenyaaf yoo nifi nama barbaadu intala barbaadu harkee fuudhee gammaduu mala. Nagganni isaa daldalli isaa yoo nifi ol deemeef gammaduu mala. Waa dorgomee yoo nifi moo'e gammaduu mala. Ta irra caaltu ta gammadaniin tola rabbiiti. Tola rabbii keessaa irra guddaan maali? Islaamummaa. Aqiidaadha, tawxiida. Yeroodha rabbiin kana sii kanne alhamdulillaahi rabbil aalamiin jetteeti gammaduu qabda. Takka. Lammaffaa wanni immaa as harkattu. Wa afaadaka eedan ammaa si feeydeeysa bu'aa lammaffaadha ka harkattu. Alkhawf alcaziim, sodaa guddoo. Yeroodha waa'ee aqiidaa tana, waa'ee tawhiidaa tana qixa sirriitti gallaalte sodaa si seena jechuudha. Maal sodaattamee koo? فإنك إذا عرفت أن الإنسان يكفر بكلمة يخرجها من لسانه وقد يقولها وهو جاهل فلا يعذر بالجهل، وقد يقولها وهو يظن أنها تقربه إلى الله كما ظن المشركون، خصوصا إن ألهمك الله تعالى ما قص عن قوم موسى مع صلاحهم وعلمهم أنهم أتوه قائلين اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، فحينئذ يعظم خوفك وحرصك على ما يخلصك من هذا وأمثاله. أكنجا لما فاوني كان أركتوتي صدا قد أركان أركت. فإنك إذا عرفت يروبيته أن الإنسان علمنا ما يكفر نكفر بكلمة جتش يخرجها من لسانه الرب سار باسو، وقد يقولها وهو جاهل تكيخن بين فاخا أفان جتش ملو فلا يعذر بالجهل ولا لا نزرين قد أموك بيته سئلانو ولا لا نلي تاتو يا شيخ خو نادر مردو نما خفر سيفتي ولا لا نلي تاتو يا مستجاب نادر مرد يا رقبانا رقبي جاني أولياء يا مچون نما خفر سيفتي قبيته. وقد يقولها خنتك كنج أماس وهو يظن أنها تقرب إلى الله قام ربي ندي ستيفا يا داخجو تكن وان غري وان مشركي خن ربي ندي ستي يچا ربي الرجالة يچا جئ سبب سنين كفر امنتي ربا يوني في بيت كما ظن المشركون اكا مشركون يادوتي مشركون ما نبي محمد در عليه الصلاة والسلام دابتن سن ربيتو وان كان نور رجالة جچو رفدتن. خصوصا كيستو إن ألهمك الله تعالى يا ربي ينسك أبسيس يدب سجت تشوبر ما قص عن قوم موسى وان أمة موسى الرهاسة يا ربي مع صلاحهم وعلمهم أمة موسى دا غارو من سانتي وجنين بيكم سانتي وجنين أنهم أتوه قائلين وصوها بيغني وصو فرعون دور أبتني فرعون كفرني ربي أمانني جرانيتي موسى رد فالله قائلين جوها لتهنين اجعل لنا إلها كما لهم آلهة أكا إسان ربي قد قبرن قبرن نتيس قبرن ما نقول جانين اتلفني خيزت توتا نقوسي بيهيسي ربين نسودات يجو أها سو من موسى داسن أتو بولولا كسي قبني خيري رب بولولاني فرعون دور أبتني جراني أمتا ربي قد واقبرو خبرا قران يا موسى نتيز نوغو جانيني إلا دبين شركي دا وان فويفتني وين عقيدة دا وان لافتني وان تقوى تكلالني برخوتني متي يجورا سدفا صدال لما فادا. فحينئذ يعظم خوفك يروخنا صدان كان كان قدو تجي وحرصك بولولون تنتماس مالرد على ما يخلصك من هذا وأمثالي وان كدبني تنا في فكاتو تغنا وان شركي تنا الراسي قل ليسو وان كان الراسي باسو كان الرب بولولون كان كين قدتا نجباتا هاجي لا لا كنجا يرو دا امنتي تنا گجلو سيغله والا ما سيغلا جي يرو امنتين تنا هوبت والا ما سيغلا جي وني لما مالنن تدوران دراتني گمت ايغ ربين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله ايغ ربين عقيده حقا دين قرنا خاي الحمد لله اتگمد تک تلم فادا بوان سيرفو فرا صداتا وهنداو فرا قرته ايديچو namni yoo fi aqiidaa qixa sirriitti hin beekne toohida qixa sirriitti hin beekne afaanii waan fadhe jaa hojiidhaan waan fadhe dalaga jechuudha qalbiin illee waan fadhe yaada laakiin ammoo. Yoonii fi dubbiin keessa sii galte jechuudha. Aqiidaa tana wahuma xiqqoo takkaa tuqaa waan ati hin beekne. Inumaatu hadiisa keessatti maal jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallami tokkoon keessan ni dubbata jee ber jecha qalbiidhaan biran deemne achi nageessiteef hin teenye ka ibidda keessa amna amata 70 keessa fagaatuun jedhe. Waan akkanaa tanaa jiraa goonee fi beekte waan jettu keessa waan gootu keessatti dhiiroo miizaana amantiitiin firraa laalta. Sodaadha sii kanna. Maal laalta ammaas? Sa warri shirkiidhaa kun gariin wallaalaadha. Wallaala isaatii jechaa uzriin godhaaf hin jettu warruma shirkiidhaa jaama. Eegaa bar waa amantiirraa na baasa jee islaamummaarraa na baasa jannataan itti dhabaa ibiddaan itti dhaqaa jee bar warra sheekaa warri gabbaru jiru kun gabbarutti hin jiru. Naa haqarra jira karaan kun sirriidha ummanni gartee waan hidhaa kun ummanni awliyaa dura dhaabbatu kun abaaramoodha. Hee isaan ummata warra ibiddaati jee bar kheyriidha jeetti deemuudha jira. Akkasuma mushrikoonni duriis jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Muhammad baananiiti mucaan kun aadaa karaa keenya ka duraanii balleeyse amantii teenya dura dhaabbate ammas farraqa jamaacatana washattata jamacana afooshaa nu diige wakaffara aabaa'ana abboottii teenya ni kafarsiise wasaffaha ahlaamana hayyoota keenyaan gowwaadha je'e hayyuu keenya jalan deemu qaalii namaan dhaga'u mucaan kun jaa'a bidiinin jadiidin amantii haarayaan dhufe amantii haarawaan dhufe jalan deeminaadhaa je'an malee isaan sanis mucaan kun jannata nama geessa karaa ibiddaa kana nuti feena namni ji'e tokko hin jiru akkasi quba qabadha. Takkittii tana hubadha. Shayxaana ibiliisa san qofaatiitu ibiddattiin deema je'ee osoo ibiddat deemuu beeku rabbi dura dhaabbate malee namni kun hundi karaarra jirraa jechuudhattiif yaada. Karaa haqaarra jirrattiif yaada jechuudha. Keessattuu warri shirkiidhaafaan akkasittiif yaada. Yeroodha ellaanuu ani haqarraan jiraan hin daleedu yoo dhugaan haqarra jiraatte malee haqarraan jirattiif yaaduun hin daleedu jechaa yeroo beekte. Ammas beekanillee shirkii tana toftaafiitii fi malafiitiin jalaa hafuu hin dandeenye gubeeyte. Fakkeenyaaf silaa ummata Muusaadhatti amane sani ka shirkii irraa dheessu. Warra Banuu Israa'el karabbiin bishaan bakka lamatti adda akka gosa isaaniitti bakka 12tti adda baneefi gosti hundi seentee gama baatee osoo isaan harkanii aduwwii isaanii itti deebisee rabbiin bishaaniin cal godhe san silaa isaan saniif aqiidaan galti. Isaan sanuu Muusaadhaan dhufaniiti rabbii jaalata se'anii ummata muka gabbaree muka jala taa'ee rabbiin sababa isaatiin nu rooba sababa isaatiin dhukkubni namarraa gandarraa deebi'aa jedhu dhageenyaan yaa Muusaa nutis oolee akkanaa nu godhi jeniin. Ahaa ellaanuu dubbii yoon ifirraa baratan malee yoon ifirraa hubatan malee karuma ati hin beekneen karuma waan hidhaatiin akka ati hin seenen si seenti jechuudha. Saniif sheexaanni ammas yeroo ilmaan kee kafarsiisuudhaa deemu arraan tana karaa buufata. Arraan tana karaa buufata. Fakkeenyaaf siidaa namoota babbeekamaadhaa jeniiti hayyuu haa ta'u qabsaawaa haa ta'u ulamaa haa ta'u siidaa bakka bakka ijaara. Siidaa kana arra ati guyyaadha ijaarame garta. Yaadannoo dhuma jettaati waan biraan jettu. Booda ilmaaniin maal ja'a? Akkuma uummata nuusani. Abboottiin teessan isaan kanaan rooba barbaaddii. Abboottiin teessan yeroo dhukkubni biyya seene isaan kanaan firraa deebisisanii booda kana gabbarsiisa jechuu sheexaanni. Sanii fi wasaa'ila shirkiidhaa jedhanii ulamaa'in lakkooyti. Suuraa kaasanii yaadannoo jedhanii fannisanii kaayanii tolchanii bareechanii kaayuun karaa shirkiidhaa zari'aa shirkiidhaa waan shirkiidha booda nama geessuu jedhanii wanni ulamaa'in kitaabban aqiidaa keessatti baabu maa ja'a fil musawwiriina baabu maa ja'a fil musawwiriina jedhanii waa'ee suuraadhaa kaayaniif illee hiikkaan siidhaa kana jechuudha. Idan eega kana taate tuffachuun hin barbaachisu sodaachuudhaaf barbaachisaa jechuudha. Tun tan irraa harkan. فحينئذ يعظم خوفك وحرصك على ما يخلصك من هذا وأمثاله. Yeroo kana gaa sodaachuun kan kee bololuun kan kee waan aqiidaa tana addaa sii baasurra bololta. Jechaa fi gochaas firraa sodaatta eeguudhaas si barbaachisaa jedhe. Obboleeyyan kiyya gaa ilaa hanga ammaa darsii afuraffaadhaa tana keessatti wanni nuti ilaalle wanni nuti qaraane wanni beekuu qabdan. Fuudheeti kitaabni kashfii dura ummatuma kaafira Makkaa sanuu suuraa isaanii fuudhee nu dura kaa'e lafa. Wanni kaafira Makkaa kana maqaa dhooynuuf ka'oomsaatu achirraa. Da'awaan achirraa kaateeti addunyaa wal geesse jechuudha. Eega wal geesse ummanni san dogoggorri isaanii maal ilaaluu qabna? Wanni kana jennuuf garii namaa biratti yookaan garii nama sheekummaa himatuu biratti, nama islaamummaa himatuu biratti waanuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jihaada irra godhee dhiisaadhaa kuffaara Qureeshiin irra jeesanii waan islaamummaa irraa fiinxaa godhanii waan Nabi Muhammad dhiisaa jeesan yoonii fi ati dhiisaa jette maqaa biraatii sii ba'a jechuu bakka bakkatti. Obboleeyyan kiyya, bakka tanatti wanni hubachuu qabdan yeroo ammaa miidiyaan garagaraalleen miidiyaaleen adda addaa Shi'aan akkasuma ammaas Ahbaash warri shirkiidhaa miidiyaa banateeti miidiyaa keessaa karaa shirkiidhaa si yaama. Akkuma sagantaa amma duraatti dabarsinitti. Saniif rimootii teetiin shirkii mana kan keefitti hin fidin. Rimootii teetiin shirkii mana kan keefitti hin fidin jechuudha. Saniif dura wanni hubachuu qabdu maqaan islaamummaa nama ni godhamu hin godhuu dura laale. Maqaan odoo islaamummaa nama godhe Khaalid gaafa lola Uhud hogguu lolchiisu maqaan isaa Khaaliduma. Khaalid ibn Walid gaafa lola Uhud kaafira isaan lolchiise osoo namanin maqaan isaa Khaaliduma gaafasis. Hamzaan osoo namanin Hamzuma. Umar bin Khattaab osoo namanin Umaruma. Maqaa miti. Ummanni Nabi Muhammad itti dhufe sun alayhi salaatu wassalaam ummata maqaan isaanii ummata akkami? Hamzaa, Khaalid, Umar. Mee har'a osoon siin jee deemaa dhufe aboo har'a bargaa masjiida nama islaameessine yoon jee. Hay, eenyu islaameessitan? Bar Umar tokko islaameessine yoon jee. Hay, Umar duraanuu Umarii gaa'e akkami islaamaawaa jea namni wallaalan. Bara har'aan tana Aliyyii tokko islaameessine yoo jenne. Bara har'aa Khaalid tokko islaamaa yoo jedhan ka. Hay, duraan maqaan isaa eenyu jea namni. Kasii miti. Amantii wallaalarraa jechuudha. Ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti dhufe san ummata maqaan eenyuuti? Ummata dubartiin isaaniilleen Hindii fa'a. Laal. Hindiin gaafa Hamzaa ajjeesisiiftu sanis Hindii. Gaafa Islaamoytees Hinduma. Maqaa isiidhaa jijjiirre. Tokko tokko jira warri maqaan jijjiiramu warra akka Abdu Shamsii fa'a. Ka akka Abdul Uzzaa fa'a. Kani Abdurrahmaan maqaa isaa jijjiiru Nabiin sallallahu alaihi wasallam maqaa dhaabbataadha jee. Kanaa jira malee kunii fi hattaa mataa isaatiifuu Muhammad Abdallaahi bir. Muhammad kana eegee islaamummaadhaan ergame booda hin baafanne. Akaakoo isaatiin maqaa Muhammad baaseef. Ka'abaadhaan naanneessee jee seeraa keessatti itti dhufuudhaa teenya. Fadhul arshi Mahmuudu wa haadhaa Muhammadu. Fadhul arshi Mahmuudu wa haadhaa Muhammadu jee mucaa akkana qabatee Rabbiin arshii gubbatti ol tees Mahmuudi mucaan kiyyaas Muhammadii jeeti akaakoonsaa Abdul Muttalib maqaa Muhammad kana baaseef. Kan islaamummaa hin qabne baaseef akaakoonsaa Muhammad jechuu kana jechuudha. Abbaan Nabi Muhammad Abdallah. Saniifuu uummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti ergame san ummata maqaan isaanii eenyu faadha? Ummata maqaan isaanii Hamzaa faa, Khaalid faa, Abdallah faa, Abubakar bar maqaan isaa Abdallah. Abdallah faa, Aliyyi faa, Umar faa, Khadiijaa. Ummata akkanaa tokkotti ergame malee ummata maqaan isaa jara kaanii namni keenya irra guddaa maqaa Amaaraa faa barbaada. Kaafira gujan Amaarummaa faa achi ilaala. Iddoo adda addaa xiqqaa. Maqaa kanaa miti jechuudha. Ummata akkanaa tokkotti ergame ammaas ummata Rabbi beeku. Ummata Rabbi beeku. Akkaataa Rabbi itti beekan isaan nu nyaachisa, isaan nu obaasa, isaan nu nyaachisa, isaan nu obaasa, isaan nu raffisa, isaan nu kaasa, isaan nu jeesa, amata zabana hunda waa lola isaa fida, tola isaa fida, amrii hunda isaa garagaggalcha. Ammoo ooliyaan tun Rabbi biratti sadarkaadha qabdi. Haa magantaa nu dhaabbatanii fi ooliyaa bira dheeyinaa uumma jenna. Warruma shirkii kanumaa irraa agartu kana jechuudha. Warri Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam itti ergame ummatuma akkanaa kana. Waan kana hogguunee fi beeyte jechuuti. Yeroodha waan kana hubatte ni gammadda dura. Maaliin eega Rabbiin ni'imaa toohidaa sirratti tola oole kana alhamdulillah jettee gammadda. Eegasii immoo ahaa se'ellaa kufrummaan waa mattaba hidhachuu qofaa miti. Laallaan kufrummaan mattaba hidhachuu kaseewu jira. Kan ammas beeta kiristaana yookiin mana amantaa jiraatettichi galuudhatti yaa'uu se'u jira. Maqaa jijjiirrachuudha kan jiru jira. Oduma imaammata tokkoomi imaammata 10 irraa qabduutillee kafruun mala. Osoo hijaaba tokkoomi hijaaba 10 keessaa qabduu yooniif waan kufrummaa sheekha rabbi cinaa waan biraa yaammatte. Waan nawaaqide islaamaa irraa takka yooniif osuma hijaaba kan harkaa qabduu kafarta. Amantii irraa baata jechuudha. Areedaa miti jechuudha. Marxoo miti jechuudha amantiin. Illaanuu amantiin aqiidaadha. Waan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dura dhufeen sanitti amanuudha jechuudha. Saniif kana beeknaan alhamdulillah jetteeti toohida rabbiin sii kan irra gammaddee lammaffaa if eeggannoo akkaan jabeessite jechuudha. Kufrummaan itti laffa'uun barbaaddu kaatee deemuudhaa miti. Osoo numaa ceeftuuti hoo kana nurraa dhiisaa sirraa ja'ati. Nurraa dhiisaa ni kijibaa jetta. Kufrummaan ammanuma. Osuma ciqilfattee jirtuuti ammaas takka kanaan dhufanii hoorraa dhiisi. Nuti aadaa teenya malee waan isaan kitaaba jedhanii deddeemaniin kanan beeku jetta. Hammanuma kufrummaan. Osuma jettuuti hawwan gaa diinuma kana gugguun dhageettan waan na aarsaa bar. Oonarraa irraa ofa hin fadhoo waan kana na gubaa hin mirqaanuu ani dhaggeeffachuudhaatti. Tanumaan nama kafarsiisa. Saniif obboleeyyan kiyya arraba keenyaa fi gocha keenya eeggachuudhaan nu feesisa. Darsiin teenya tan kitaaba kashfu shubahaatii darsiin 4ffaadha. Arraf asin dhaabbatti insha Allahu ta'ala. 5ffaa siidhaatiin hamma walitti deebinuu tanaas bilcheeffadhaa isiniin jechaa ta 5ffaatiifis qophaawaa isiniin jechaa guyyaa gaarii warra wal harkinu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hundaa furmaata galma kaayoo teenya hundaa furmaata. Akkuma bariisaa.